Deemsa kee illee nan beeka fiigdee waa jalaan baatu humna qabaattee illee bineensota hundi hin sodaatu. Hiriyyummaa keenya hin jibbine garuu kanaan booda hin hawwu anis humna qabaadhee waan tokko sirraan dhoowwu. Bineensonni hundi isaanii si nyaachuudhaaf walii galani si biratti na arganaan anayyuu nan dhiisanii. Jedhan bara durii bara dhagaan buddeenii qocaan akkanan turre qaamni ishee hundi foonii. Bara bineensonni bosonaa gamtaadhaan jiraatan akka barbaadan oolanii wanta barbaadan nyaatan. Bara bineensonni hundi jaalala waliif qaban bara mootiin isaanii leencaa bara leencaan durfaman. Bara durii sana bara dhagaan buddeenii qocaan akkanan turre qaamni ishee hundi foonii. Osoo akkanaan jiraatanuu osoo tokkummaa qabanuu bineensota hunda keessaa waraabessi daba muree isa biraa nyaachuudhaafis qoqqophoo shururee sagalee isaa ol fuudhee hunda isaaniitti sagaleesse waan garaa isaatti yaade hunda isaaniif dhiheesse. Callisaa mee al tokko jarana yaa bineensota dhagahaa waanin garaattin yaadee hunda keessaniin gahaa. Gaara baanee buunee oliif gadi kaachaa hundi keenya kan joorruuf silaa soorata barbaacha. Qorra aduu fi rooban jenne yookaan dukkana halkanii maaliif qocaa hin nyaannu qocaan hoo silaa foonii jedhee itti sagaleesse iyyee lallabee dubbate. Isaanis suuta usuusanii yaada isaanii wal fakkaate hojichi jijjiiruuf hundi walii galee dubbiin murtee argachuuf gara mootii isaanii qajeele. Leencis dafee hatattamaan walgahii isaan waame waan dafattee hin dhufneef walgahicharraa qocatu dhabame. Gaafii bineensota dursanii mootiidhaaf dhiyeessan sagalee guutuudhaan hundi isaanii mirkaneessan akkuma isaan yaadaa turan hawwiin isaanii milkaa'ee waa'ee nyaatamuu qocaa leencaanis murtaa'e. Qocaa barbaadanii nyaachuuf hoomaan bineensota faca'e garuu hunda isaanii dursee hilleettitu ishee bira gahe. Ishee nyaachuudhaaf miti dursitee kan bira geesse gurra buusuuf malee wanta jararraa dhageesse. Yaa hiriyyaa too yaa qocaa yaa suutume nagatti eegaa maaliin godha kan hardhaa dubbiin dhume. Deemsa kee illee nan beeka fiigdee waa jalaan baatu humna qabaattee illee bineensota hundi hin sodaatu. Hiriyyummaa keenya hin jibbine garuu kanaan booda hin hawwu anis humna qabaadhee waan tokko sirraan dhoowwu. Bineensonni hundi isaanii si nyaachuudhaaf walii galani si biratti na arganaan anayyuu nan dhiisanii. Osoo wal jaallannuu osoo wal mararruu nagatti eegaa maal siif godhu siichi walin agarru jetteeni illeettiin xaraphaa jechaa fiigicha ishee eegalte lubbuu ishee sodaachaa. Mee afachulleetti as deebi'i hoo takkatti waan naaf hin galleen qaba waa tokkoon si gaafadhaati. Walgahii keessan har'aa nagaa hanga dhumaattuu dhageesse waa'ee nyaatamuu kiyyaa leenci hoo murteesse. Deebii laatteef illeettiin akka leencis murteesse. Gaafii dhumaan si gaafadhaa naaf deebisimee adaraa murtee natti laatame kana rabbi hoo keessa jira. Qocaa badii hin qabduu bar atomaan balleessine leencatu murteesse malee rabbi murteessine jetteeni deemte illeettiin xaraphaa jettee iccitii jiru hundayyuu takka takkaan itti himte. Guddaa galatoomi illeetti galanni kee guddaadha. Rabbi iyyuu
Rabbi irraa yoo hin taane wanti hundi salphaadha jechaati ofiin gungumaa qocaan tirachuu eegalte akkuma yeroo hundumaa. Waraabessin abbaan garaa dafee bira qaqqabe dhangaa barbaadu argadhe jedhee nyaachuuf gaggabee qocaa liqimsuudhaaf afaan isaa itti bane. Garuu hin milkoofne akka yaaden taane wanti yaadame hundi jalaa fashalaa'ee eege. Rabbitu qaama qocaa waan jabaateen haguugge. Akkuma Rabbi abdattee murtii jaraa tuffatte qocaan humna Rabbiitiin hanga yoonaa jiraatte. Anis waa malee hin mammaakne seenaa qocaatiin kaasee waa'ee keenyas akkasuma yoon ilaalu buusee baasee har'aa borutuu nu huqqise. Baraanis bara lakkoofsiifnee abdii namarraa kaawwanne eegaa turre hin milkoofne. Eenyutu boonyee himannaa inqirfannee warwaannaa waa'een keenya hoo maali mee suuta hubadhu ilaali seenaan keenya kan qocaan baay'ee wal fakkaata. Akkuma qocaan jette keenya hoo Rabbi keessa jira laata. Eeyyeen yeroo hedduu ilmi namaa wantootuma garagaraa wanta namoonni didiqqoon akka isaanii yookaan wanta namoonni aangoo qaban namarratti murteessaniif hedduu cinqamnee dhiphannee iddoo taa'umsa keenya uf dhoorkina. Kun wanta ta'uun hin malle murtiin namaa oolee bulee jijjiiramuun isaa hin hafu. Kan murtiin sodaatamuu qabu murtii Rabbii murtii Waaqaati malee murtiin namaa namaan jijjiirama. Mootii irraa olii kan murteessee wanta murteesse hujirra oolchuu danda'u kan si uume Waaqa uumaa duwwaa ta'uu kee beekuun dirqama. Kan walaloo kana dubbisuudhaan isin faana ture an Mootii Miidiyaadha. Mootii Miidiyaadhaaf warroonni haaraa taatan subscribe gochuudhaan ammuma maatii keenyatti dabalamaa bifa qoosaatiin barnoota garagaraa akkasumas wanta dhugaa ta'e dachii qonnee samirraa barbaannee isin biraan ga'uudhaaf duuda keenya hidhannee qophoofnee jirra. Kanaaf maatii keenya ta'uudhaan nu jajjabeessaan affeerraa keenya yeroo hundaati. Warroonni armaan dura maatii keenya taatan like share gochuudhaan nu faana turaa. Isin jenna galatoomaa horaa bulaa deebana. Wantoonni haaraan yoo jiraatan qophiilee garagaraa irratti ni dhiyeessina. Warroonni interview godhamuu barbaadan keessaan nu dubbisuun ni danda'ama. Qophiilee garagaraa keessattuu ilmaan Oromoodhaa baqatanii biyya baqaa irratti rakkoon garagaraa isaan irra gayaa jiru yoo jiraate namoota akkasii sana nu beeksisuudhaan miidiyaadhaaf dhiyeessina. Akka namoonni naannoo san jiran dhaga'anii nama rakkina irra jiru saniif baqatan birmatan karaa ni mijeessina. Wanti akkasiis yoo jiraate keessaan nu dubbisa. Qophiilee garagaraatiin yeroo garagaraatti deddeebinee akka dhufnuuf maatii horachuun dirqama. Maatii keenya ta'uudhaan nu jajjabeessaa, nu cinaa dhaabadhaa. Yaada garagaraa komantii irratti nuuf barreessaa. Komantiiwwan keessan hundi ni dubbifama, hojiirra ni oolfama. Kanaaf nu faana turaa, nu jajjabeessaan affeerraa keenya yeroo hundaati. Irra deebi'uudhaan baga nagaan maatii keenyatti dabalamtan, baga nagaan dhuftaniin isiniin jedha. Nageenya koos hin daganne ashamaa harka fuune ilmaan Oromoo eeddila addunyaa kanarratti argamtan hundi keessan bakkuma jirtanitti nageenyi koo kan kabajaa kan onne irraa burqe laga qaxxaamuree tulluu qaaree isinaa dhaqqabuun isiniin jedha. Egaa wanti nagaa caaluun jiruuti bakkuma jirtanitti hundi keessan nagaa qabaadhaa. Yeroo biraa qophii biraatiin viidiyoo ajaa'ibaatiin deebinee wal agarra. Hangasittuu nagaa keessanaaf jiraadhaa. Turtii gaarii. Bye bye.